galee beeku takka wangeelli madda keenya madda jireenyaa nagaa kan bishaan jijjiiru dirree gammoojjiif dhagaa. Wabii amanamaadha kan nama shakkisiisne nuti wangeela beeknaa hiika dubbii jireenyaa kallattii gadi hin dhiisne. Eeyyee gatii dhiigaaf lubbuuti kan harka keenya ta'e dhugaa wangeelaa keessa meeqatu wareegate. Kaan mormitti muramee kaan lafeedhaatti cabee kaan aarsaatti kaffalee lubbuu tokkitti dhabee. Kaan hidhaaf reebichaan namummaan isaa ulfamee kaan reefi bakkeetta fi awwaalallee dhorkamee. Meeqa himuu dandeenyaaf jaboo gootota amantii kan wangeelaaf salphatan mandara jallootaatti kan yakka tokko malee hedduu dararamanii kan biyya fuulduratti dhagaan waqaramanii. Gobaadhaan waraanamee gammoojjii keessa jooree dhiiga ijoollummaa buusee kaan maddii isaatti qooree dhugaa dubbate qofaaf kan dhabe mirga jiru wadaroo rarraafamee kan deemee kan jiru. Maatiyaasis hubatee Isxifaanos ajjeefamee, Toomaasis baqaffamee, Phexros fannifamee, Maatiyoosis uleedhaan tumamee akka bofaa mormisaadhaan muramee kan akka Yohaannis fa'a. Moggaatti baafamanii kan hidhamanis meeqa bineensa lagaa gidduu utuu tasan sodaatiin kan wangeelicha labsan jawweedhaaf bofa hiddu. Kan wangeelicha labsuuf jireenya isaanii dhiisanii wangeelicha labsuudhaaf jireenya isaanii dhiisanii